Ani ala baheen beeku bar ture bar baatii meeqaaf deemanii beekta ala ergan baheen baatii 2 dhugaa rabbi bakka abbaan manaa kiyya erga deeme booda haalli kun hundi na dabbare. Na dabbaree bakka manuma keessa gizee meeqa bahi naan jennaan ani manuma keessa ta'a. Arra bahee kunoo ganaa. በጣም እኮ ነው የሚገርመው። Soba so si himaan jiru baraan caaltutti himaan jira. Darsa nama fakkaanne budaa jiru nama ansin baana. Aradisi. Ay. Rio, Rio, how are you? How are you, brother? Akkam. Inni irraa jee taaziyaa na dhufu warra na dhufe hundaa na dhufuudhaaf yaade hundaa jira. Na nama kofalchistan. Dhugaadhee nama 1.2 miliyoonatu du'e jettanii yaaddanii hin duune bar. Hin duune bar, osoo hin feenu jaaniin qabrii galchan malee. Wallahi hin duune bar, namni hin jira. Osoo hin feenu jaanii qabrii galchan uummata jila sana guutuu. Shabakaan isaan dalagu. Shabakaa not good. Gisee seentan viidiyoo banadhaa garuu. Alo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maayikii tiyya nageenaa qabdaa? Nagaa, nagaa, akkam? Hedduun si jaaladha. Hedduu wallaahi laal. Wiliidha. Xayyaaraan bobbaatee galta laal. Hudduu duuban deebiin garaa nu gubatee jira. Hudduu duuban deebiin. Laal wallaahi billaahi abbaan fedheef mataa gadi hin qabin. Abbaan fedheef. Okkoosuma akkanatti asirraa si ilaaluuti munneen isa baatee gubatee huccuu keessa du'ee dhuuf dhabamu ta'a. Wallaahi laziim. Isni rabbii haaliqaatiin gartee meeqa akkanatti akkana si gubate kun wallaahi yoo rabbiin fuudhu baate adagaa goommatti isaa haa galchuu laal. Ati laa fallagji. Dhageessee? Ishi haadha tiyya. Wagguu takkallee fuulli kee diriiraa malee fuulli kee diriiraa laal aduu baatee haa fakkaatu. Adawwii akkasi garaa gube malee tiktaakiif jecha harkan kanneen dhageessee? Garaan nu gubate, garaan nu gubate, kanuu garaan akkana gubate maalayyaasii miti hanga wayyaa abshir fuula kee bareedaa akkana argu wallaahi halkuu si jalaan bulu jira. Nuti nama arra si jala dhufee miti gaafa kunoo qaraaraa jechuudha amata 10 siifi caaltuu amaanii fi yaalfadiiroo ibsaa faa nuti suudii warra gaafa san jiru ni beeynaa. Akka ati TikTok warri amma banate sirra dhiichisu jirus ni beeyna. Feesbuuka bichaan akka isin namaa qabsooytanii gaafa san feesbuuk irra turtan ni beeyna. Harkan kanneen abbaa feete dhageessee. Tole, haadha tiyya. Mataa miti namni akkana si tuqu si xiqqoo kana gartee akkana mataa kee si tuquu danda'u hin jiru. Halaala akkana godhatanii leenca bira dhaabbatanii dubbachuu hin danda'anii halaalaa fadisoon hundi akkana godhatanii ilaal hangan takkanarraa gadi hin cabin dhageessee. Fadisoo jiin garaa gubi halkan si jala bullaalaan nuti jaalannu. Maakush. Namni hangi si jibbu gartee mi nama diigamin ga'u itti fufi dhugatti garaan nu balbalee jira. Ishi galatoomee haadha tiyya. Akkasiitiin haa jiraadhu galgaluu si bira jirra dhageessee nuti suma jala bullalaan. Tap tap siif godhuuf wanni hirriibaa fi jinni hin qabnu. Abbaan garaan gubate haa gubatu dhageessee. Haati. Tole. Hayya hayya. Haadha tiyya. Ciistuu tiyya qaalii. Oo, akkam? Maakiyye. Oo, nagaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta sister tiyya qaalii? Mangistii. Nagaa. Abboosoo. Alhamdulillah. Wayyo wallahi nashaat wallahi maakiyye akkam jirta? Nagaa, nagaan qabu. Abboosto wallahi እንዴት ነሽልኝ? አለሽልኝ? በአንቺ ምክንያት እኮ እየሰደቡኝ እኮ ነው። እናፍ ማኪ ጃለታ ጃኒ mirgan qabu mee መብት የለኝም። በአንቺ መውደድ። እህቴ መውደድ ምን ችግር አለ? ወላሂ diga makee hedduun si fadhaa, hedduun si kabajaa, hedduu takka wallahi waan isin jijjiiruun qabu, wallahi billahi. አሁን የጀዋር ወንድ፣ አሁን ለምሳሌ የጀዋር ወንድ ጀዋር ማመን ነው አይደለ? የሴት የኦሮሞ ጀዋር አንቺ ነሽ እኮ፣ ታውቂያለሽ። Bakka guddaa seenaa bar, bakka guddaa እንኳን ቲክቶክ ዲሽ bakka guddaa, wallahi laazim, wallahi serious. Galatoomaa yaa boo, galatoomaa. Dhugaa biyyaan an jirtu tana amma giseen suuraa ta'e agarsiise, arattuun Oromoo miti, bareedduun akkanaatuun Oromoo miti ምናምን jedhani beektaa. Sigaa maakishaa ta'e baga foon koo taatee, dhiiga koo taatee, lafee koo taatee, wallahi maakitiya. Galatoomaa. ወላሂ ከምሬ ነው እኮ የምልሽ። አመሰግናለሁ። ወላሂ hedduu si fadhaa bara sisterii jedhama. Galatoomaa, galatoomaa, wallahi keessan jaalala agarsiisaa jirtan. ደግሞ በብዛት Hundi keessanuu galatoomaa. በብዛት እኮ ግን ለነገሩ በብዛት የሚቃጠሉ ማን ነው? የአንቺ ምቀኛ ሴቶች ናቸው። ግን በብዛት የሚቃጠሉ ሴቶች ናቸው። የአንቺ ምቀኛ ለምን እንደሆነ እኔ እንጃ። Isi bakka okay. Namni biraa carraa kennaa. እሺ sistuዬ። Dubbadha namni biraa. Baay'ee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo duraatiif mana Bakka waa'ee TikTok irraa naasa'inaa, bakka shi waan birarraa haasawaa guys. Dhiisee aan. Sanirraa naasa'e. Sanirraa naasa'e no. Sanirraanfannee jirra, gannee jirra. Jiraadhu. Ammallee Rabbiin hamaa sirraa haa qabu. Osoo ka waanyu waanyu ka horu hora jetti Oromoon. Ati yoomillee ni jiraatta, ni mul'atta, utubaa taatee mul'atta waan ta'eef jabduu Oromooti. Darbii jiraadhu siin jedha. Kanuma jechuun barbaade, galatooma. እሺ galatoomaa. Akee, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan? Nagaa, nagaa, akkam? Jira. Nagaa. Hedduu takka nama waa siin jedhu hin qabu, maaliifi yeroo feesbuuka ilaalus yeroo tiiktookii ilaalus sumaaf jecha tiiktookiin banadhe. Galatoomaa. Ammaa miti beeku, waggaa 3n dura jechuudha. Maaliifi onnee kee, jajjabina kee, qabsooftuu hin fakkeessitu jechuun waa baay'ee jedhanii nama faarsuun ni danda'ama beektaa? Ammaa siin jedhu, hedduu hedduu akkasii jaalladha. Ati nama guddaa. Galatoomaa. Nama cimaa irratti bu'aa ba'ii baay'eetu mudata. Kun ammoo si jajjabeessa. Wantoonni jireenya kee keessatti ta'u martinuu si jajjabeessa. Sirrii. Kanaafuu siif salphaadha. Wanni kamiyyuu yeroo si mudatu siif salphaadha. Kanaafuu hedduutu akkasii jaaladha. Si kabajaa. Namni jabaan ammoo ni qeeqama. Wantoota baay'ee isa mudataa, jabaadhu ishee. እሺ galatoomaa. Ayi. Galatoomaa illee obboleessa koo. Okay, sistuu tiyya qaalii. Hedduu si jaaladha, hedduu si kabaja. Ana bira kutee sabni kunillee hedduu si jaaladha. Seegaa አብሽር የኔ sister፣ እሺ። በጣም ነው የምወድሽ፣ በጣም ነው የማከብርሽ። እሺ ውዴ፣ እሺ ይመችሽ። አደዊ ዜዱፉን ራጅ Osoo fixatin si gabbise, dhiifamaa. Galatoomi ishii. Galatooma hundi keessanuu guys, gisee dhuftan ግን waa'ee tiktookii raanaa seenaa bakka, maaliif jennaani namni nuti haarawaa miti bara, nuti haarawaa tiktookiin nu gubachuun tana barreessaa, koomantii barreessaa, maakiidhaa fi hordoftoota maakiif tiktookiin gubachuun.